Eenyuun Jimmitti I love you. Laga mucaa dhiitii sirba cidhaa kan cidhaa barreessin. Taaddalaa Gammachuuti bati dhugaa rabbii Faayisaa Furiiti. Taaddalaa Gammachuuti kan cidhaa jedhi. Poozitoo I love you. Habibti shukran I love you. Mara taaptaa good guys. Mochit nagataa sitan di buudatti. Taaddalaa Gammachuu kan cidhaa jedhi barreessi. Kopling gora jole kopling bicha tap kopling gora. Share gora मैं हमने gift kan ufuran daati. Gift le mata jiral. Faisaa Furii jadi nasi jiru tidak update. Manika. Tuka Faisaa Furiiti. We are the change, always pushing onwards. Our journey is ما شفتها. قافة سرقيت يا أخي دافودي بطل لازم. دافي كاي. تنقل كدر. بربرة كولجيتي. إيه ماني أما سويتو سنيس. ما لا سيقولي. عجبو. قافة سرقيت يا أخي. يلا بسرعة. زاري بك أنا دستي الله يدي زاري تاجب باوت يدي زاري. أنت من دنيا. ليجو Faisaa Furiiti dhugaa. Okay, it's okay. No problem. Faisaa Furii bodi gahesh. Ara taap Furii kate wal dalte banwati. Lubbu magisana ni bane na bawri de kan ciyan janna dani. Tujammari natural straight styles.
Midaya sa jirta? Mal tayo dahil doy. Kan nufu doy. Kan nufu doy. Ajuftee. Sure? Ajuftee. Oh, nafit ega. Gandu aras du kaban. Sirba orang kan farsa pente banin. Harkuma lena nan tora cigar gam tetesa. Odo taski go tu fa isingari jilbi fatek kata. Taski beru singari bilbila setti bilbila din kata ul fatek kata. Farsa si banan. Mushurram bishai nugduti duranan gambe. Eh? Dura mushurram bishai nugduti. Musyura. Mushurram bishai nugduti duranin je. Yan samcha diminiti. Jate ya feruga rabbi. Kamari bayinan jette? Enyo. Mendo nama kasto. Iye, tigis tigu akkana kuma maqaanko. Amma sa Amma haraka itti na barsiise dambanyaa isaa biratti. Haraka dhuguu dhabe. Abe arake dhugamu arake nagaan. Abbaan koo haraka wajee. Eh. Namitti haraka irraa dhuguuf na kenne yaa aslii koo kiristinnaa jee. Haadha Kiristinnaa. Cufataan hoggaa tokko mina taa'ee. Sume, thank you. Achumatti minnoo kana baradhee kunoo amma gisee tokko gisee natti ka'u min na go'ee achiin booda narraa badde hunda sitis hin beeku barreeffama sitis hin beeku xiqqoodha. Thank you, Habib. Asli maana ma ungottaa utus arguu jettaa. Durbittiidha durbitti. Ati hin beekamtu garuu dhugaa dubbatta tuun jedhu nama sobdasisaa.
No, dhugaa durbittiiti jedhi. Nama hunda beeka durbittiidha. Haati xiyyaaf haati si obboleewwan. Alhamdulillah. Garaati Durbittiin ga'e. dhugachuu rakkoo qabaare. Rakkoon qabu maalu jala keessa jira jaa mucaa kana fooloo naa qabu mucaan kun mucaa sirnaati mucaa mucoodha. Fooloo godhaa mucaa ganditti aanee jiru kana gaa'is 2,000 galchaame. Dhugaa rabbi Abrahaam. adiraa rabbi. Keessa jira. Keessa jiraa kana fooloo godhaa adiraa rabbi nama nagaatti nama guddatuu deemu. Fooloo godhaa hundi keessa. Faatiyaan amma irsan qabdu gaa. Samoonni heerumoo hodde inshaallah. Maali waan isin taata dhuma taate irsuma kanatti dide malee galatoomi lubbu. Irsuma kanatti dide malee teessoo isin irra teessanii kunu ashkarakkarta sanillee bitatte. Dubartii Oromoo achi jirtu irsuma dide waan isin didduuf akkuma rifeensa tigisti ta'ani ana nyaata. Dubartii kaayiroo keessa jirtu rifeensa tigisti tokko barrii fi gataan namatti muratin. Dubartii kaayiroo keessa jirtu rifeensa Dubaay keessa jirtu andinu bakka liinati rifeensi Asli dabadabsiisu adda giiftiiti yasii wayyoo har'a. Warabsi dubbataa jira. Keessa jira fooloo godhaa hundi keessa. Sijjammar asli maaltu titiisa bal'aa irraa kaase yoo monnattee mana siitu mana isaatti yoo buna dhuguu dhuftiti bunaa dhuguu yoo dhufte sobdee haadha seenuu wajjin footoo kaatee seenaa wajjin viidiyoo hojjettee baati malee asliin keessa boroo akkasiin hojjettee sirbitu dhayyamuuf nan beeka. Warra ibsa dhabeessiti warra ibsa qabuu ifuu. Maal jechuudha ganni? Ganni amma ati osoo anaafatti wal fuune mana keenya biyyatti eessatti mana ijaaran. Nagaan bulaa amma isilachuu. Manuma kiyyatti gallamarree asliyya mana hotee hin qabaa maalidha rakkoon. Woof. Situ fuudhe moo isaa si fuudharee lubbuu? Rakkoon hin jiru qabeenya isaati. Isan na fuudhe akka. Fuudhee mana isaaniitti galfattaree mana isaaniitti dhirsi kiyyaa kunoo immoo mana dhirsa tokko argadheetanii koon mana kiyyatti gallaannaan maal idaan qabaa jee haa ulfaatu. Rakkoon qabu nuti. Mana koo malee mana keetitti hin galu yaa ulfaatu. Qalbii qabamu qalbiin qabu jedhama kana fa'aan. Mana qabaareen. Mana qaba inni. Mana isaa malee mana kooddiidha. Bareeda bakka. Namni Rafuu kanaan addaaree maganniyee. Tiiji dabar. Rafuu addaa tiijii. rakkoo bakka nagaan bulaa dadhabee. Xiqqoo ishiin taphattu. Kilaasii hirribaa keessa jirtaa jedha. Qillaatii hirribaa keessa jira asli koo nagaan naa buli lubbuu koo nagalchuu keetiif nastimachuu keetiif waadaa naa galuu keetiif. I love you too much. Okay, thank you. Boru profaayilii godhadhu ka. Akkasiin qaddam. Oromaayini godhadhu ganama dhufee ilaalaa sarchi godhe. Lubbuu footoo ta'e babbareeda feesbuukii kan jalaa buufadhu munaaf ergita keessan. Ani siifin argamaa kuntaala tokkoof gimmaasha jira dabira. Siifin erga ka barbaadde. Usjate engatti na ergite akka inni gaaf Itoophiyaa jiru na ergite qanya. Yeetti mataa koddaa. Araba ka'ee si erguure. Arruma ka'ina faranjii koo. Amma aduun dhiise ka. Garuu mesa bona kana addaattee waan nyaatte hin beeku wallaatti nu nyaatte. Jara Jaalala kiyyaaf kee kana bara ergaatiin jaalattee bakka akkanumatti naa qajeelte. Mee ganaa milkiin si tola ganaa lafumaa ka'ee namni wayyuu fee birrii si kennaa namni na jaalate kun okkatti duroome. Duroomee nagata malee waa badu. Hin eega waa'ee naa godhin eega. Lubbuun jalaan bahin galgala gisee rafte borga nama gisee kaatu tiraasii jalatti birrii argatta warra na jaalate kun okkatti milkaa'eeti booda na gade. Abdaarri Itoophiyaa isaan haa gantu. Jalaan badu. Eshi lubbuu koo. Nagaan naa bulaa gaafillachuu. Nagaan. Nagaadhaan buleeshi deem. Borga namas gaas na dhufa ganama yookiin guyyaa na dhufa profaayilii qayyaradheeti. Baay'ee. Ani yoo si qaddame yoo. Abbaa dura qaddame jaallatta bitire.
Kuni diiman teessoo afaan Ana hin matti baheeta girti galti wajjin bichaadha. eegaleera kalas. Ganni ati bulookii godhi lubbu ganni. Gannin diskoordii haa taatu. Ganni ati kun Akkam bilook nagada eessatti gala. Ati shawaa dabaraanii ol labar anatu isa qaqqaba kana beektaa fi faajjii mataa faajjius jedhu. shawaa keessa galee arsitti galaayu dadhabu waliin natti goreenna biratti bayyanateet arsitti galaayu micaanii us jedhe. Jedhe. Lubbu ati micaa forofaayilii amma ani irra kaawwadhe kana ati fudhadhunarraa ani kana fudhadha. Duraanuu nama magaala gurraachannaa taana eessai naqee nama diimatti qubaaf kennee forfaayilii irra galfadhe. Yaadis jinnii wayitu na qabeessaa yuusamoona kana. Tasana lakka feessaa Namni baratti diiman yalatti. amala hin qabu bar. Sheexana obboo naafuun tolleeffan gaafa forfaayilii isaa irra galfadheeti gabii tokko arganne gadda malee. Ara nan qayyara borgana malafatti bareedu. Efan gaafa profaayilii irra kaawwadheeti birri takka arganne birruma takka damoosa kiyyaa'uuna karakteraa jiran hara. Baankoo badee. Asii kiyyan irra galfadha ganamaan keetan asii koo irra galfadha. Abdaaliin kaayiroo Ganamaan kaatee karuutu. Tuni maarree abjuu si'ala jettu kunoo kan amma kufaltu tuni footoo aslii naa erga profaayilii irra galfadha hin jeen. Footoo ati gisee horii eegduu Itoophiyaa keessatti horii eegduu naa ergite la miidhanyaa laal. Kini naaftii bara kanaafati wal fuudhuun barbaaddu. Dubartii Oromoo maaltu ibsa dhoo'ee maaltu kaayirootti naqee maaltu suuditti naqee maaltu Dubaayitti naqe miidhanyaa sii kanaati. Oduu miidhanyaa garuu baatte hunduu irta qabdi. Amma miidhanyinatti sii kanaaf Dubaayitti naqamtee kun baratistee dhiqxi tuun ibsaa wal fixxi. Taheerumte wal hiikti wal fuuti wal qayyarti si haa qayyaru barri si gadaani ammalleeni. Dubartii Oromoo tana waan naqeenqinimatti naqe. Muka nyaadumbo ofitti qabdee nama baariin taree. Abshir lubbu bakka ayyaadin ati. Siifin ergaadee dhiiborraa siifin ergaa suuraa asli ka barbaadde. Akka siifin ergaa profaayilii kaayyaddu. Yookaan immoo kan immoo kiyyarra jiru iskiriishoot godhii fudhu immoo kiyyarra jirami iskiriishoot godhii fudhu. Shuu mishkilaa yaadne. Ati imorollee ana kaattee deemtee jala janta. Eeka. Footoo sii malee homaa agarree sobdee asii. Sobdee akkas garaa basa jettuuf taati. Deemu fudhu. Facebook yaalaa fudhu maaloo asli naganni yaalaa hin jira. Footuma isaa dhabdee ati. Facebook isaa sirrees dhaqi fudhu. Asli Oromoo itti agitee barreessite Facebook nuu qaxxitaa morma qabeenaa fi damaal fi si jala na oofean si jembar. Asli Oromoo deebichaa giseen barreesse ofumaa morma qabeenaa fi tiktok Facebook nuu maal si jala na oofe giftii toonarraa bu'oo. Ara taa'u. Reedii fi asli ara. Reedii ani dhuma fincaanumti isaatillee qorichaa rifeensi kee kusiif guddataa guyyaan naqu toora isaa abadaa. Rifeensi kee kusiif dheerata fincaan reediitti duunaan jedhanii fincaanuma isaa kanallee dhaquwan reedii bira. Biyyoo maqaashi. Ati mijeessisu addagitti koo. Reedii naan jiru nagartu reedii naan jiru mucaa mataan dubartirratti qulfiin qollofame. Foo maalaan isin godhe uummata maana galaafattan. Warri koomentii nagarii barbaadanii yaa'ii barbaada. Warri koomentii waan hin taane nama gaafata. Baatee deemtee yugosh baqa baatee si warri koomentii baata tuqxan isheen irra laallattum. Akka fedha doggomti. Isaa isin tuttuqinaan cuqqaaltitu mucayyoo irra diban deemtu. Asli kiyya. Sinaa milkeessu kaa. Ayyee nagaan turbicheef jiraannu ishee.